አብርሽ ነው ወይስ አይኔ ነው? ይሄ እውነት የምር አብርሽ ነው? አብርሽ ነው? የምራችሁ ነው? ቤተሰቦች ጉድ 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 በሉ ጉድ በሉ። እንዴት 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 እስኪ ህልም ሆነብኝ፣ ህልም ሆነብኝ። አብርሽ እንደዚህ አብርሽ ጉዴ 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 ጉድ ጉድ ጉድ። ግን ፊቱ ላይ ምንም እኔ እንጃ። ሀቁን ብናገር ሀቁን ነው የምናገረው። እውነቴ ነው የምላችሁ። ደስተኛ አይደለም። እንዴት ሆነ እንደዚህ? እንዴት ሆነ? እንዴት በቀላል እኔ አልፈልግም። አንቺ ነሽን እንጂ መቼ እኔ አንቺን ፈለግኩ ያለ ሰውዬ እንዴት ዛሬ እኔ ሩታ ጋ ሆናለሁ? ትናንትና ሉሌ ጋ ነው፣ ዛሬም እነሱ ጋ ነው። እኔ ምርጫዬ ሩታ ነው ያለ ነው። እውነት ነው ወይስ ውሸት ነው? ህልም ነው ወይስ ምንድን ነው? ህልም ሆነብኝ። ወዴት ነገሩ? ቤተሰቦች ጉዴ ፈላ። እኔ እኮ ወላሂ ላዚም እጄን ቀጠቀጥኩ ሲያይ ራሱ ማለት ነው። ወላሂ ኧረ ጉድ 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 ጉድ። በቀላል እንደዚህ በቀላሉ እኔ እንጃ። እኔ በጭራሽ እኔ እንጃ። ይደብራል። እኔ አላምንም። ምንድነው ፊቱ እንዳያችሁ ነው። ፊቱ ደስታ ከፊቱ ደስታ ምንም የለም። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ የምሬ ነው። እንዴት አረጋችሁ ነው ይፋ? እንዴት ሆነባህ ሩታ? እንዴት ጉድ በሉ እንግዲህ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሻማ አርከፉኒ አከም ጅርተን ኡመተ ቃሊ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? አለን። ደግሜ መጣን ሌላ ቪዲዮ ካች ብለናል። akkuma argitanii kan ija kootitee Abrish eteen beeku ija kootitaa irraa xaragannaanis isuman ilaala isumaaf ruuttaaf ifaan argaa jira. Ammas deebi'ee akkasumas irraati sukkuumu isaanumaan hin arga. Dingata ija kootutaa jedhee dingata yoo silkiin kun iji baatirii boba'u kan sirrii namantiin jedhu dingata nan dogongoree jedhee ammas deebi'een ilaala. Akka nama bakka silkii mayyuu harka konaan qaxaqaxame dhugaa rabbii dubbachuuf. Abrish situ na barbaade malee ana yoomin si barbaade nama jedhedha. Hunkaan itti deebuu miti waan isheen dura naa goote waan yaadadhuyyuu sammuun koo sirrii na dhufuu nama jedhedha. Har'ammoo akkamiin ruutaa kanaa boodaniif ruutaa wal faanarraa kaleessas luulee wajjiniin oole kanaa booda ishee wajjiniin ta'eetidha jedhee dubbatee ka'e immoo hambiraa maal tafee maaliin jedhan biraamoo jedhee gaafata akka tabjaa'u ta'e immoo dhugaa rabbii fe'a isaatiin immoo achirratti dhugaa yoo dubbanne jechuun haqa yoo dubbanne jechuudha. Fuula isaarra gammachuu hin qabdu, fuulli isaallee gammachuu hin qabdu, ibbatti jechuudha. Deebee immoo waan jedhullee maal kanarra maal jedhee gaafata. Waan jechi akkas jedhi jettani moo Abrish Ruuta ifa maal odeet yoo fe'a isaati gammachuu isaatiin yoo ta'e homaa miti. Haadha ilmoo isaati. Rabbiin nagaa isaan haa buusu isaan jidduutti. Garuu as gaddaddanii yoo ta'e sheemno min isheeno ara sheemno min isheeno hillikkiitiin jireenyi utubaan hin dhaabattu manni hillikkiitiin. Kanaafuu dastanyaan qabu garuu haa ta'u maalumaafuu sanas ta'e mee walumaan ilaalla. Egaa nama akka tibjaa'ee tsalxa'ee yoo isheen ufteetti raatu harmeellaan harkallee irra kaa'annee tsaxee yaabatee laalee jecha keessa qulul go'aama yoo isheen ofitti qaqqabdee akkasitti ofitti rarraatu kana dhaabatee jecha keessa qulul akka nama jechi sammuu hin qabne tokkootiin inni dhaabataa jiru. Abrish dhugaa dubbachuuf oote haqa oote hin fajajimoo yaa miskiina rabbii maal ta'e ijoo
maal ta'e mee maarraa jechi akka irraa ilaaletti akka naasuutitee akka isaan hin beeku ani wallaahi dhugaa rabbiiti baay'ee tokko na gaddisiise. Walla harkan na wallate nanne nama yeroo meeqa asiin jedhanii asiin jedhanii asiin jedhanii asiin jedhanii boolla qotanii dadhabanii nama dhiisame qallaalii keessatti akkamiin har'a as ba'e ani kana booda ruuttaa wajjiniini. Hambiraammoo maalin jedhaa baqa kanaa booda ishee wajjiniinidha araaramnee jirra waan jiru hundaa fixannee jirra. Ani fi isheen kanaa booda wal faana irra taanii jirra jedhee jira bu'uut abrishee akkuma argitanii jechuudha. Rabbiin nagaa isin haa buusu yoo dhugaate yoo filaagotii keete yoo gammachuu keete nuufillee gammachuudha dhugaa rabbii haadha ilmoo keeti. Garuu immoo yaa rabbii koo yaa gooftaa guddaa yaa kaaliqul ardii wassama yaa jama na sodaachise dhugaa rabbiin sodaadhe. Wadeetu nagaru maaltu deemaa jira. Egaa uummanni akkuma argitanii waan baay'ee haasaa jira. Ruutta chaali እንግዲህ chaali hundumaa chaali. Maaliif በፊቱም ሁንዱ ብዙ ነገር ብዙ ስድብ ብዙ ማት ወደ ማት ወረብድብሽ ስድብ ችለሽ እዚህ ላይ ደርሰሻል። አሁንም ችልና ጓዝ እንግዲህ ይሄ እንግዲህ ከዚህ በኋላ የሚመጣሽ ከባድ ነው። እንደ በፊቱ ሳይሆን ከባድ ቦምብ ነው የሚፈነዳብሽ። ከባዱን ቦምብ ደግሞ ቻሊና ግን አንቺ እውነቴ ነው የምላችሁ የምሬን ነው። አንዳንድ እውነቱን ከሆነ እውነት እናገራለን። ጎበዝ ሴት ነች። ጠንካራ ሴት ነች። ሁሉም ነገር ችላ ስድቡን ምኑም እዚህ ላይ ደርሳለች። እውነቴ ነው የምላችሁ። ለምንድን ነው እንደዚህ ያደረጋችሁ አላለችም። ቤተሰቦቹ ለምንድን ነው እንደዚህ ያደረጋችሁ አላለችም። ቤተሰቦቹም ረገጡ፣ እሷም ረገጡ። ችላ ነው እዚህ ላይ ያደረሰችው። አሁንም ከባድ ከዚህ በኋላ ይመጣል። እውነቴ ነው የምላችሁ። ከባድ ነው። ከዛሬ ጀምሮ ከባድ ነው የሚመጣብህ። ከባዱን ይሄ ደግሞ ቻሊና እቺን ይለፊ ምን ይደረጋል። ግን ባልሽን በእውነት ወዶ ፈቅዶ ወደ አንቺ መልሶ ከሆነ እሰዮ አላህ ያደርግሽ። እውነቴ ነው የምልሽ። አንቺ የልጅህ እናት ነች። ስለዚህ አብራችሁ ልጃችሁ የምትሳደጉ ጥሩ ነው። የኛም እንፈልጋለን። በግድ ሳይሆን ወዶ ፈቅዶ ከሆነ ማለት ነው። እንግዲህ ስድቡም ሁሉም ቻሊ እንግዲህ ፈርዶባል። ምን አገባኝ ቻሊ እንግዲህ ግን ዱጋ ዱባችሁፍ ጎበዚዳ baay'eewwan baay'ee keessa dabartee as geessee jirti. Karaa achitti haqa yoo dubbanne jechuudha ruuttaan. Maaliif ulfarraa kaastee baay'ee tokko taaggaltee fiddee asiin geessee jirti jechuudha. Otuma taaggaltu otuma kuftee jedhan otoo akkas taateen amma immoo mana xoonqaayii jedhanii jiru. Kana gaa dandeessuu sirra jiraata. Hin argine keessaan qabnu keessan jiru. Fajachitee maalii jechuu jalqabaniiru. Isa rabbiif isheetu beeka. Min አገባኝኔ ምን አገባኝ። ስለዚህ ቻሊ ሁሉም ነገር ይልሻለሁ። ጠንካራ ሴት ነሽ። እንግዲህ ጉዞ ወደፊት ዮ jaalala isaatiin qaddeessee wajjin jiraachuuf sitti deebi'eellee kan gammachuu rabbiin siniif haa taasisu siin jenna. Garuu kanaa boodatti egaa wanti sii dhuftu kabbaadiidha ruuttaa chaalii dandayi gaa wuxaa nama kabbaad. Kanaa booda immoo abbaa manaa jechuun qabachuudha malee abbaa manaa kaameraa irratti jedhanii jalaan jedhanii miti. Abbaa manaa jechuun jaarsi kan kabaabee barbaada. Kibkaabee barbaada. Dubartii oo jettu barbaada. Jettu ton ta'in oo abbaa manaa noori jaarsa ko. Yahan jettu barbaada malee girgirgirgirgir hin barbaadu. Kanaaf ishee tamaarteetta jedhee yaada waan baay'ee. Eddeeddarraan baatees illee waan baay'ee si barsiiseera jedhee yaada. Wanti hundinuu beekta jedhees yaada. Yoo ammallee diraamaa fe'ootee booda addeetti deebi'uun wanta nafnee fi
akkanumaan kan tullifaatiidha jechuudha. Yoo dhugaafte immoo milkii isin haa ta'u. Baga gammaddan baga walitti deebitan yoo dhugaafte yoo gammachuudhaan faqqadee jaalalaan dhugaa walitti deebitan oote rabbiin ammallee jaalala keessan dabalee isinii haa kennu siniin jenna. Egaa akkuma argitanii uummata qaalii uummata qashtii akkuma argitanii gamee faradaa isinillee ana bichaa ta'u ta'in yoo dogongore immoo naan arrabsiina yoo dogongore of sirreessi jedhaatii naa barreessa utuu naan arrabsiin dura maalirraa argitanii. Kanaafuu haqarraa dubban akkuma argitan fuula Abrish dhugaa dubbachuuf gammachuu hin qabu. Gammachuun hin jirtu ibbaa ibbatti. Garuu Ruutaan maashaallah abashattee itteetti dhugaa rabbicha. Siifaa taasisu Ruuttiyye durayyuu warqiin harkaa qaban sibiila jedhan. Yoo akka warqiitti si qabatanii maatiin gadi sitti gugguufanii dhiifatama godhiitii abbaa manaa keetti deebii. Jira dhoosiin jedhan gisee sana umbaa karrayyuu yaazuunyi liqaquunyi yaalchi gisee sanatu kibrii sanaatiin gisee abbiyyuun keessatti kuufee kabaja sanaan deebitee ati har'a warqiidha dhugaa rabbii. Kana hundarrayyuu waliin geessistan turte saayitii sanatti jechuudha. Gizeen illee si kadhatu, gizee maatiin isaa si kadhatu, gizee maatiin kee si kadhatu sana. Yaa isaa yaa ulfinaa wallaahi. Ulfina gizee sana jiru dhugaa rabbii hin mi'aas. Ulfinnis kabaja akka kanaa miti ture. Kan hunda baay'ee buustee iddoo si harkaa bahetti immoo harkaan bahin jettees aarsaa kaffaltee milkoonee jirraa jettee tagaharra qallaalitti miti hin dandeenya nuti hin dandeenyu miti jettaniittu Abrish ifaanillee akkas jedheera. Maalumaafuu kanaafuu ifa gargaaruun bareedaadha. Ati akka yaada keetti namni yaada gara biraatti hafuutu ifaan ilmoo sarraa addaan bahee hin jiraatuudhaan ani inni taaggalaa ture akka jedhutti ifaan jechuudha. Bareeda. Ammas immoo taaggalees intaa jedheera intaa taasisee jira kunoo jedhe jira ifaanii jechuudha. Egaa akkuma argitanii dhuguma gizee odeessu mucaan kun mana amamoo jechaan ture dhugaa dubbachuuf. Wallaahi gizeen haasaa ture mana amaadha moo akkam godhee Abrish yooni kan itti deebi'u miti yoonuma isheen kanaan dura na hojjette yaada dhuyyuuna sammuun koo sirrii miti nama jedhedha Abrish akkamiin ifaan hin deebi'a asiyootti walitti deebi'u asiyootti jedhee akkamiin akkana odeessa jechaan ture dhugaa rabbi ani maalumaaf mucaan kun namni jechi namni gizee tokko nama taazzafatuma maal ta'ii akkamiin akkas jedha ifaan jedheen ufuma koo gizeen viidiyoo isaa ilaalu kolfaan ture jechuudha dhugaa rabbii wallaahi akkam godhee Ruutaatti Abrishiin giddiitiin deebisuuf jedhee ifaan kunii jedhee baay'ee tokko nagarramee ture garuu kaleessaa fi har'aa qabeewwan viidiyoo jara ilaalu baay'ee tokko na ajaa'ibee jechuudha. Ufii isaatiin fi qaada isaatiin boor waan deebisinii deebisu ta'a jedhaniiru kaleessa Ruutaa wajjinii jechuudha. Akkuma jedhan kun akkuma argitan egaa har'a as bahee araaramnee jirra ishee wajjiniin deebi'ee jira mana kootti. Kaleessa luulee koo wajjiniin oole hambira ammoo maal inni hani naasa'u jedhee immoo gaafataa jechuudha. Achirratti xinnoo tokko qirnama jedhee akkas jedhanii immoo akkam akkamiin waan dubbatu iyyuu irraanfatee tibjijji jedhee jira jechuudha. Dhugaa rabbi tibjijji jedhee jira. Naasuu haa ta'u ani hin beeku wallaahi rabbitu beeka dhugaa rabbi akkuma argitan egaa fuula isaarraa gammachuun hin jirtu. Kanas teessi. Waanan nagaatiinidha. Yoo jaalalli dhugaan jiraatte alhamdulillah. Yoo jaalalli dhugaan hin jiraanne immoo itti harkisaan tuffisaan taatu jedhe Oromoo mammaaska kuni jaarsolii jalaan dhagee. Kanaafuu humnaan illee wanti gad dhufu hin jiru. Yoo jaalala isaati ta'e immoo dirqama isaati ta'e immoo rabbiin akka duraatti isaan haa deebisu jaalala isaanii jenna. Waan akkasiiti uummata qaalii egaa akkuma jettan akkuma argitanii ifaan kaniin jedhee milkeessee jira jedhee jira. Ruutaanis nuti hin dandeenya qarmatti naasofnu jettee jirti. Egaa gaaffii hundumaa gaafatan keessaa namoonni gaaffii nu gaafatanii eessa dhaqee maal ta'e jedhu waan taane dubbadhu jedhaniitti dubbachiisu maalan jedha jedhee gaafata dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Garuu isa harmeellaan fiiddee dhuftee tirarraatu kana itti morma isheetti qabamtee kaatee qoqqoqqoyyettee Ruutaan irraa qabdu haqee Ruutaatti hinqif jedhee marame jechuudha. Dhugaa rabbii hinqif jedhee Ruutaatti rarra'e. Ay jaalala isaanii durii tokko dhugaa rabbii.
jaalala akkuma amma ijaarraa isaanii hambisu malee haimee fi bura akkuma kana ture ruutaan faa duraan sadarkaan isaanii jechuudha dhugaa dubbachuuf yeroo dura akka kanaatti ture. Aqanii harkumaan gadi of buusanii jechuudha. Rabbiin egaa sinii haa eegu jaalalli keessanillee itti hafuuf siniin jenna dhugaa rabbi.